Qonnaganna bara 2017-17 naannoo Oromiyaa godinaalee 21tti oomishaaleen gosa garagaraa lafa hektaara miiliyoona 11 tuqaa 6 irratti kan facaafamee misoomfame keessa godinaalee 16 keessatti oomishni ga'ee walitti qabamaa jira. Facaasaan dura qophiin taasifamee fi haalli qilleensaa mijataa tureen haalli oomisha bara kanaa gaarii ta'uu kan himan qonnaan bultoonni adda isaanii fi bisiin gahan kilaasteraan teeknoolojii wal fakkaatuu fi gorsa ogeessaa bakka tokkotti argachuu keenyaan oomisha gaarii walitti qabachaa jirraa jedhan. Xaafiinis bareedaminaan nuti facaafne. Sirriitti bareeda kun hojii gasaa kanaaf xinnoo kirnu jedhamne minaan ariifidhaas maraan barana. Bara darbee fi bara kanarraa maasaruma irrattuu garaagarummaa baay'ee mul'isaa jira. Oomishti isaa sirriitti bareedadha. Sirriitti waan das nama jedhudha. Kilaasteraan oomishni facaasne ammoo mala ammayyaan maashinaroota fayyadamnee oomisha walitti qabuuf haala nu mijeesseeraas kaasan. Kilaasteraan waggaa baranaa sadaffaadha. Qamadii. Faayidaansaa garuu. Amma gana haamtuudhaan daboo kadhannee gana olii gadi harreedhaan olii gadi fe'urra kuninnaa haamaniitu akkatti gisee tokkoon haammatanii callaa ofii bicha kumtaalatti haratan dasnu jedha sirriitti. Kilaastera kana nama 120 ta'aneeti hojjenne sirriitti akka wal fakkaatee maasaan akka wal biraa hin banne midhaan sirriitti ogeessi qonnaa dhufee deddeebi'ee nu gorsee qonna duraarraa kaafnee itti daballee qonna lammataa daballee qonna sadaffaa. Arfaffaa irratti facaafne jechuudha. Akka naannichaatti bara kana lafa hektaara oomishaan uwwifame miiliyoona 11.6 keessaa oomishni lafa hektaara miiliyoona 3.6 irraa sassaabbiif ga'e walitti qabamu hoogganaan itti aanaa biiroo qonna Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee qonnaa obbo Bariisoo Fayyisaa himaniiru. Yeroo ammaa sassaabbii keessatti kan galle godinaa gara 16 sassaabbii isaa eegallee jirra. Sassaabbii kan eegalle keessaa midhaan kaasaa jirru midhaan agadaa fi midhaan biilla irratti ammaa hojjechaa jirra jechaadha. Midhaan dheedhiinsi midhaan dibataanis bakka inni itti ka'uun jiraata garuu lixarratti midhaan agadaa midhaan kaayira boqqoolloo sassaabbamaa jira. Gidduu gala kana keessatti godinaalee Shawaa Arfan kana dabalatee Arsii lamaan keessatti immooyyuu midhaan biilaa kaasaa jirra. Harargee lamaan keessattis midhaan biilaa bakka itti ka'aa jiru waan jiruuf naannoo hektaara miiliyoona 3.6 kan facaasne keessaa sassaabbiidhaaf ga'ee jira jechaadha. Gosa midhaan garaagaraa facaafamerraa callaa kuntaala miiliyoona 300 fi miiliyoona 37 ol argachuuf hojjetamaa jiraachuu kan eeran obbo Bariisoon iddoowwan haalli teessuma lafaa mijataa ta'e hundatti kombaayinaraa fi tireesharoota fayyadamuun walitti qabamaa jiraachuus kaasan. Ekooloojiin keenya kun taa'umsi lafaa mijataa ta'e hundumattuu iyyuu maqaan isaashiidhaan kan kombaayinara akka sassaabuun deemaa jirra. Godinni Shawaa Bahaa irratti Shawaa Lixaa fi Shawaa Kibba Lixaa xaafii oomishu xaafii sun. Harka namaatti sassaabbamee tuuladhaan jira. Tuula sana immoo calleessituu midhaan garaagaraa jirti tireesharii jennuun inni sun mobilaayiz ta'a waan ta'eef akka salphaattis fudhatanii gadi hin deemu isaan akka dhahuu danda'an beekamas galattiinis kennamee kaan tiraaktarii irratti hidhanii kaan immooyyuu maasuma keessa kaanii oyiddii keessa kaanii dha waan ta'eef. Qonna gannaa bara oomishaa 2016-17 qophii lafaarraa eegalee xiyyeeffannaan hojjetamaa turuu kan himan obbo Bariisoon weerarri simbirroo fi ilbiisota garaagaraa waggoottan darban mudatee ture oomisha gannaa bara kanaarratti kan hin mudanne ta'uu fi tamsa'inni roobaa mijataa ture bara kana callaa gaariin akka argamuuf gumaacheeraa kaasan. Oomishni ga'ees qisaasamaaf akka hin saaxilamne abbootii qabeenyaa fi waldaa itti fayyadamtoota mekaanaayizeeshinii qonnaa hojii mari'atame kombaayinaroonni 500 ol sassaabbii irratti hirmaachaa akka jiran himan. Oomisha ga'ee sassaabuuf maashinaroota jiran akkaataa duraa duuba oomishni faca'een fayyadamuun oomishni sassaabamaa jiraas kaasan. Dinagdeen kun hageenya hundaatiin nuyi qabeenya kana farqaa qabna. Kanaaf haamnee galii keenya mataa keenyaa yookaan faayidaa mataa keenyaa irraa arganna. Faayidaa walii galaa immoo dinagdee keessatti oomishni kun qabu irraa si fayyadamna ilaalcha jedhu dhufuu danda'uudha qaban jedhu yeroo adda addaa marichaa ture. Kanaaf karaa kanaan deemne. Gara 500 olitti jira naannoo keenya keessa waan ta'eef dhiyeessii isaatiif rakkoo hin ta'u jechaadha kun tasgabbiidhaan naamna. Gara biroon immoo ilaallu midhaan kun kilaasteraan oomishaa ture. Kilaasteraan gaafa oomishtu oomisha wal fakkaatu oomishtu waan ta'eef walduramaa dhuguun akkuma akka guyyaa facaasa sanitti gaafa walduraa dhuguuwwan jalqaba irraa garumaatti sassaabu waan ta'eef sunis humna biraan nu ta'e. Alaa kanaan deemaa jirachuu barbaadan. Hawaasni oomishaalee gahan mala wal gargaarsa aadaa fi maashinaroota ammayyaa fayyadamuudhaan rooba waqtii malee roobuu danda'uun midhaan akka hin mancaane dammaqinaan akka walitti qabatus dhaamaniiru.